الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنا، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركات، مشركتتي hin fuudhina، warra hujuba gabbaru. Dhalaalee warra hujuba gabbaruu, warra a'oo gabbaruu mushriktitti, dhalaalee majuusaatis jechuun hin fuudhinaaya. Hattaa yu'minna, hanga amananitti hin fuudhinaa. Wala amatun mu'minatun, gabrittii mu'minaatiitu, gabrittii mu'minaa tanaatuutu khayrun, irra caalaaya, min mushrikatin, mushriktittii irra. Walaw a'jabatkum, osoo mushriktittiin isin dinqisiiftellee, osoo bareedinni siidhaa akkam akkam isin godhellee, gabrittii Rabbi dhugoomsiteetu irra caalaaya. Akkana jechuudha. Mushriktitti yogguu jedhu, dhalaalee warra a'oo gabbaruu, hujuba gabbaruu, majuusaa, warra diin hin qabne, warra diin hin qabnee jira ammas. Dhalaalee kana baana jechuudha. Malee والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب، dhalaaleen tiifamtuu warra kitaaba kannamee isinii halaal godhamtee jirtii ja'a. Akkasiimi ta warra kitaabaa san keessaa baase jechuu ammasitti. Mushrikaati gizee je'e, ta warra kitaabaa san keessaa baase jechuudha. Dhalaalee ahlul kitaab keessaa baase jechuudha. Ta ahlul kitaab san ni dandeessaa jechuu fuudhu. والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب hin jedhu. Dhalaalee tiifamtuu naamusa qabdu ta warra kitaaba kannameerraa tan tahan san ni dandeessanii fuudhuun jenne san. San amma keessaa baase jaa. Ta asitti maal baana? Mushrika baana jechuudha. Dhalaalee mushriktootaa. Dhalaalee ولا تنكحوا المشركات، hin fuudhinaa mushriktittii dhalaadhaan fuudhinaa. Mushriktittii dhalaadhaa, ta warra hujuba gabbaruu, ta warra a'oo gabbaruu, warra majuusaadhaa, warra diin hin qabnee jira ammas. Adamuddiin jedhanii akkasiimi ilmaanii faa jira. Amma addunyaa ilmaanii, yeroo ammaa ilmaanii jira, warra diin hin jiru jedhu kanaa jira bara amma. ولا تنكحوا المشركات، mushriktittii dhalaadhaan fuudhina. Mushriktittii warra Rabbitti waa qindeessu, Rabbiif masaanuu godhu, Rabbiif hiriyaa godhu, warra hujuba gabbaruu, intala isaanii saniin fuudhinaayaa. حتى يؤمن، hanga Rabbi dhugoomsanitti, hanga Rabbi dhugoomsanitti. ولأمة مؤمنة، gabrittii Rabbi dhugoomsite, gabrittii Rabbi dhugoomsite tanaatu خير, irra caalaaya, من مشركة، mushriktittiirra. ولو أعجبتكم، osoo isin dinqisiiftellee, mushriktittiin tun osoo bareedinni siidhaa akkam akkam isin godhellee, gabrittii Rabbi gabbartu san, gabrittii Rabbi dhugoomsantu irra isinii caalaaya. Amma ta ahlul kitaab keessaa baasee jechuudha. والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب san irraa baasee jechuudha. Warri ta ahlul kitaabiis. Ta ahlul kitaabiis Iisaadhaan Rabbi jette, Iisaadhaan Rabbi jechuurra mushrikummaan ni jirti jee bar, dhugaadha akkasii. Garuu immoo haa ja'anillee, garuu immoo kitaaba qaban, kitaaba samii hordofan. 50 yoo balleessan 50 dhugaan isaan bira ni jira. Akkasii akkasii miti? Qooda samiidhaa kana ni beekan. Waan Rabbii haa 50 golommachiisanillee 50 harkaa ni qaban. Akkasiimi? 50 kalaaqamee isaan bira jira, 50 ka dhugaa jiraami. Itti da'awaa godhuu ni dandeessa. Shantammeen laaqame san dhiifteeti shantammeen dhugaa san irratti wajji haasoyta gizee mana fidde. Kun olaal naafi ati kanarratti waliif galla, kanarrattis waliif galla, kitaabni kiyyaa fi kee kanarra waliif gala jettee achumaanuu fiduu ni dandeessa moo kam? Jarri kaan immoo leexaa, jarri kaan leexa ta'an. Wahuma 50 fi harka shanuu isa bira hin jiru wanni Rabbii. Akkasii moo akkasii miti? Kana amma rakkoodha kanaa hojii jiraachuun. Akkasii moo akkasii miti? Isin hin gallee moo? Oo, isin hin gallee, lakkee moo? Akkasii jechuudha. Kanaafuu dhalaa Chaayinaa fuudhuu hin dandeessu. Buuzaa fuudhuu hin dandeessu. Hinduuzim fuudhuu hin dandeessu. Maaliif jennaanu leexaa, leexaadha yeroo kun leexaa. Chaayinaan beektan isin? Chaayinaan bar murtaziqaadha. Murtaziqaan beektaa? Migibla siraa dalaganii beektu? Migibla siraa. Dhalaalee isaanii fuudhuu hin dandeessu. Warra buuzaa jedhamu hin jiru. Warra Hinduuzim jedhamu hin jiru. Jarri kun amma waan kitaaba samiidhaa tokko harkaan qaban. Mushrika yoo adamu diini, warra diin hin qabne jire kun, mulhidoota, warra diin hin qabne, ilmaanii kajaanii jira amma addunyaarra, warra amantumaa jirtu sun joo, walaa beeta kiristaanii sirrii miti, walaa islaamni sirrii miti, wannummaan amantii jedhamu sirrii miti kajoo jiru. Jara kanan fuutu, dhalaa isaanii hin fuutu. Dhalaa isaanii hin fuutu gaa obboleessoo. Hin fuutu dhalaa kana. Amma ati Chaayinaa takka ni jaalattaa? Maaltu ishee garee jaalatta? Laal, amma warra ahlul kitaab immoo ni dandeessa fuudhuu. Warra ahlul kitaab maal jee Rabbiin? والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب jee. Tiifamtuu dhalaalee warra kitaaba kannamee ni dandeessanii jee. Yahudaa fi Nasaaraa. Maaliif jennaan 50 yoo laaqan 50 dhugaan isaan bira ni jira. Ni jira moo hin jiru? Da'awaa itti godhuuf waan Rabbii ni beekti moo hin beektu? Kitaaba samiidhaa ni beekan moo hin beekan? Laaqanillee golommachiisanillee hayni isaan bira numa jiru hin jiru, cinaa tokkollee tan numa hin jiru. Kanaafuu as yaamuun nama hin dhibu. Yaamuun nama hin dhibu. Akkasi jechuudha. Akkasi. Maaliif beektaa? Laal. Booda laal, ilmoon akka jee nabiin sallallahu alaihi wasallami, امرأة سيئة الخلق ta haala hammaattu ilmoo teessan akka luysifneya. Unkaan ta mushrikaa dhiisi, tanummaan islaamaa tunuu ta haala hammaattu, ta ollaa arrabsitu, saliixaa jedhanii dhalaa ollaa arrabsitu, dhalaa afaan hammaattu hin jirtu, dhalaa arraannisii hamoo hamaadha, amala hammaattu, keessummaa tee loltu, keessummaadhaan loltu, ollaan loltu, waan adda addaa daleetu hin jirtu. Ilmoo akka isin hin luysifnee jee. Maal hin beektaa? Xabi'aa siidhaa ilmoo kana wajjin luysifti, xabi'aa sii fokkotaa sana. Kanaafuu tuni amma yoo ilmoo irraa holte mushrikummaa san mucaa asii obaafti, mushrikummaa san, a'oo gabbaruu san asiin obaafti mucaa kee. Hujuba gabbaruu san asiin sii obaafti mucaa kee. Abadan mucaan toohidoo sirraan fudhatu. Asiin obaafti, amala sii, akhlaaqa sii fokkotaa san asiin obaafti jechuudha. Muumintittii teenya tana yoo fuutee hoo? Quraana Yaasiin asiin qaraatee Yaasiin asiin obaafti. Imaamu Awza'ii maa jee beektaa? Suuratul Kaafii duudaa ayyoo tiyyaa irratti naffazee jee. Suuratul Kaaf gizee sossobdu. Qul Allahu ahad Allahu samad jettee gizee masaasaa dhuyduuf qul Allah jettee dhoytiif. Inni masaasuma kanaa dhuguudhaafi qul Allah haffaza mucaan kee. Gartee hogguu haffasiistu mucaa hadiis tokko jechaati masaasaa dhoytiif hadiisa jechaa. Harma gizeetti as baastu du'aayii takka jechaa as baastiif. Mucaan siin kannu ittiin. Hanga harma kannituuf kanatti du'aayii sanni haffaza haadharraa jechuudha. Mucaan kee osoo harman fixini usuula sii qara'a maal feete? Du'aayii sii haffasiifti. Hisnil Muslim walakkaa tokko sii qaraasifti. Gizee inni bu'ee du'aayiin taphachiiste. Gizee ol fuutu wanni tokko qaraati. Akkasii akkasii miti. Akkasii bar dhalaan bar. Ni jirani dhalaan amma jirtu ni jirani ni jirani biyya. Iccitii jira laal hin fuudhinaa yaa. Gartee amma si galee? Walaa tankixul mushrikaat. Mushriktittii dhalaadhaan fuudhinaa. Hin fuudhinaa yaa. Warra a'oo gabbaru warra hujuuba gabbaru. Warra adamuddiin haymaanoot albaa jedhanii jira. Warra kana dhagarree dhalaalee isaanii hin fuudhinaa yaa mushriktoota. Hattaa hanga yu'minna Rabbi dhugoomsanii dhalaaleen tun. Wala amatun mu'minatu gabrittii Rabbi dhugoomsitu. Fuungaa ta funyaan baxxi illee haa taatu. Ta Rabbuma dhugoomsitu. Fuungaa illee maan taate. Tanaatuutu kheeyrun irra caalaa yaa min mushrikatin mushriktittii irra. Mushriktittii irra. Walaw a'jabatkum osoo isin dinqisiiftellee mushriktittiin tun osoo bareedinni siidhaa akkam akkam si godhellee akkam akkam qalbiilleen osoo irraa si hafuu baatte dhaabbataa fi rifeensaa fi waa cufallee yoo qabaatte miskiintittii gabrittii san gartee fuungaa san ta Rabbi gabbartu santuu irra isinii caalaaya. Gartee amma tuni xabi'aa isiidhaa harmaan irraa hodha mucaan xabi'aa isiidhaa fokkotaa san. Yaa obboleessu mushrikee jettaa teenyuma tanaa mara xiifuu obboleessu maal taateeti? Teenyuma tanaa maraxxee fuudhuu qabda. Akkasii moo akkasii miti? Moo akkanuma xarafarraa tokkas takkas harkistaa? Xarafamarraa takkas harkistaa teenyuma tanaa? Teenyuma tanaa bar ta shiishaa asiin si obaastu jira mucaa. Shiishaa si obaafti. Gartee amala hamaa si obaaftu jira. Filima asiin obaafti mucaa filima. Hindi mucaan hinduma mucaan gizee ka'uunoo hinduma bullisa. Asiin itti kannite harama kanaan. Tanaaf dalagaa jabdu moo dalagaa jabdu miti? Ee dalagaa jabdu laal. Mu'minni kufu'ummaan isaa mu'minaan. Mu'minni maaliin wal madaala? Iimaanaan wal madaala gaa? Iimaanaan wal madaala. Aayinni kun bar sababaan itti bu'e gurbaan gabrittii isaa kabalee bar gabrittii isaa kabale. Dhaqee nabiyyiidhaaf hime niin kabale jennaan aboo namtittii shahaadaa ashaadu an laa ilaaha ashhadu anna muhammadan rasuulullah jettu salaatu soommantu tana kabaltee jeen maaliin irra jirtaa kabalta jeen. Wahuma ati jettu jettii bari isiin rabbuma ati gabbartu gabbarta maaliin irra jirta jennaan yaa nabiyyi rabbii jee yaa nabiyyi rabbii bilisoomseetiin jaartii godhadhaa jee akkasittiin fayyisaa jee akkasitti gabrittii san bilisoomsee jaartii godhate jechuudha. Hogguu san ja'aniin aboo Aboo dhalaan babbareedduun meeqa hin jirtu jedhaniin gabrittii si jala jirtu fuuta. Jaartii godhatta babbareedduun hin jirtu jennaan hogguu san Rabbiin aayata kana buusee arkeme jeen. Babbareedduun san mushrikaa jeen tasaan babbareedduu abolu takkanaa ni qabna siin jedhan san babbareedduun san mushrikaaya. Gabrittii ati fuute tan. Ta kalee sii dalaydu san santu irra caalaa jee. Sababaan akkasi bu'anni walaa tankixu ee mushrikaati hin fuudhinaa mushriktittii dhalaadhaa. Ee warra a'oo fi wujuuba gabbaruu intala san hin fuudhinaaya. Hattaa yu'minna hanga Rabbi dhugoomsanitti. Walaa amatuun gabrittii mu'minatu Rabbi dhugoomsitu. Gartee khayrun tanaa irra caala min mushrikatin mushriktittii irra walaw a'jabatkum osoo akkam akkam isin gootellee. Bareedinni isiidhaa. Hin fuudhinaa jee. Akkasitti irraa oolee gabrittii san fuudhe jechuudha. Si galee moo? Akkas jechuudha. Dhalaa Chaayinaa, dhalaa Hinduuzim, Buudiizim jedhanii Almaanii hin jiru. Ilhaada ummata kana dhalaa isaanii hin fuutu jechuudha. Dhalaa isaanii hin fuutu. Walaa tunkixul mushrikiin hin fuudhinaa. Mushrikticha dhiiraatiis hin fuudhinaa. Yaa jammaata dhalaadhaa. Mushrikticha dhiiraatiis hin fuudhinaa yaa hin heeruminaa yaa. Walaa tunkixu hin heeruminaa yaa jammaata dhalaa. Walaa tunkixu mushrikiin hin heeruminaa. Ittiin heeruminaa yaa jammaata dhalaadhaa mushrikticha dhiiraa ittiin heeruminaa yaa. Maallaqa qabaa. Ayirooppaa jira jettanii. Dirijjiti qaba, kaampaanii qaba jettanii mushrikticha dhiiraa ittiin heeruminaaya. Hattaa yu'minuu hanga Rabbi dhugoomsanitti. Amma kan baana asitti amma mushrikticha warra ahlu kitaabis walumaan baana jechuudha amma. Egaa amma kan baana asitti Mushrikuma ka warra ahlul kitaabiis asitti walumaan baana. Dhiiraami dhiirtii dhalaa garagalchite haa asitti walumaan baana cufa walumaan baana. Mushrikichi kamiis walumaan baana ka warra ahlul kitaabi walumaan baana jechuudha asitti amma. Walaa tunkixul mushrikiina ittiin heeruminaa mushriktoota dhiiraa ittiin heeruminaa mushriktoota warra dhiiraa warra hujuba gabbaru warra a'oo gabbaru kam kaanii fi ka warra ahlul kitaabiis walumaanuu ittiin heeruminaa yaa jammaata dhalaa ittiin heeruminaa yaa hattaa yu'uminuu hanga Rabbi dhugoomsanitti wala abdun mu'minun gabricha mu'minaa gabra mu'minaa kanaatuutu khayrun irra caalaaya min mushrikin mushrikticha a'oo gabbaru sanirra Gabrichaa irra caalaaya. Min mushrikin mushrikticha a'oo gabbarurra. Walaw a'jabakum osoo mushriktichi kun isin dinqisiisellee osoo akkam akkam si godhe horiinsaa fooqiinsaa qabeenyisaa qalaadni inni qabu akkam akkamillee isin godhe kamtu irra caala? Gabricha santu irra isinii caala. Yaa jammaata yaa jammaata dhalaadhaa. Ulaa'ika ummanni kun warriin amma irraa isin dhoorke kun jarri mushrikaa warriin ittiin heerumina isin hin jee kun yad'uuna nama yaamaniya ilannaari gama ibiddaan nama yaamaniya carraan isaan si kannan carraa ibiddaati. Isaanii wajji bultii jaarraan ati ibidda jala darsa guurratte yaa. Ka ibidda jala guurratte jarri kun Rabbii wajji wal hin beeku. Mushrikittiin dhalaatiis Rabbii wajji wal hin beektu. Mushriktichi dhalaatiis Rabbii wajji wal hin beekan. Amatarraayii silata geessan. Amatarraayii tulluu takka bahanii qeera tokko horanii dhaga tuulii tokko dhaqanii Bakka qirtsaa qirsii takka dhaqanii dhaabbadhu xiqqoo ija guduunfadhu siin jaan. Kuttee moo? Masgiidaa fi kanaa wajjin wal quban qaban jechuudha. Akhiraa kee dhabdee moo kam? Carraan isaan carraa ibiddaa sii kannan. Ulaa'ika uummanni kuni warri amma irraa isin dhorkine kun ittiin heeruminaa jenneen dhalaadhaan dhiiraanis hin fuudhinaa jenne kun Yad'uuna nama yaaman ila naarii gama ibiddaan nama yaamaniya. Carraan isaan sii kannan carraa ibiddaati. Ee ibidda jalatti darsa akka guurrattu. Si godhanii ummanni kun. Ee wallaahu immoo rabbii yad'uu isin yaama. Ila aljannati gama jannataa isin yaama rabbiin. Rabbi sitti hin fadhanii jara kana. Kuttee bar jala kanarraa jaalalti si qabnaan. Abdurrahim ja'aniiti wasana daangaa Ruum eeguu ture bar Abdurrahim daangaa Islaamaa ka daangaa Ruumitti dhiyaatu daangaa Islaamaa. Ka daangaa Roomitti dhihaatu san eegu ture bar. Sani gandi Ruum asii bahee ganamuu asiin deemu. Dhalaaleen Ruum tana akkan laala. Ni babbareeddii mi dhalaaleen Ruum tun? Faranjiin tun ni laalee guyyuu takka osuma laalu ijaan gaggeessuu ijaan galchuu walii seeqanii walitti haasa'uu eegala. Wataaddaraa mi as dhaabbata? Wataaddara Islaamaati. Achii jaalatee siin fuudhuu fadha jeen. Ani sin qeebalu jetteen. Ati Islaama anaaf ati maal walitti si fide? Maali? Akkasi yoo naa garagaltee jetteen. Yoo karaa dhan qabadhe kana qabatte wal taane jennaan jaalalti qabdee moo kam? Akkasitti homaan qabu jeen. Akkasii namtittii saniif ilmaan dhalee bara. Ilmaan irraa horee bara. Ilmaan irraa horee. Ilmaan dila tokko jaha moo torba irraa dhalee bara. Gaafa kan Islaamaa fi kaafirri wal lolee isaa garee kaafiraatii hojii Islaamaa dha'u. Booji'anii fidan qabanii booji'an. Ni beekan dur wal beekanii Aboo Abdurrahim jedhaniin. Mee quraana haffazte san eessa keessee jedhaniin. Hifzii beekan dur quraana. Eessa keessee jennaanu takka narra hin jiru jeen quraanni san. Maali? Hin yaadattu waa takka illee ayata tokko qofaan hin irraanfatin ijaa ayata tokko. Rubbamaa yawaddu alladhiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Ayatuma tokkicha kanaan hin irraanfatin jee. Gartee kee goote diddiidee keessaa nayxee bara. Mee salaanni isaa kaamata meeqate mee soomanni isaa san mee zikiriin isaa san eessa kotame mee quraanni isaa eessa kote. Ka'an lam yaghnaa bil amsii goote. Akkasi gooti bar. Akkasi gooti. Maaltu si sheggara? Ulaa'ika yad'uuna ee ila naar. Jarri kun ibidda si yaamaniya. Jarri kuni jarri amma irra isin dhorkine kun yad'uuna nama yaaman ila naar ibidda nama yaaman. Wallaahu immoo Rabbiin hogguun ittiin heeruminaa ittiin hin fuudhinaa jedhu kana yad'uu nama yaama Rabbiin ila aljannati gama jannataan nama yaama. Wal maghfirati gama araarama isaan nama yaama Rabbiin bi'iznihi hayyama isaatiin. Maa jette? Booji'anii fidan gaas. Booji'anii fidan jaartii jala dhufee maallaqa hin baasa qawlii. Haadha ilmaan torbaa eessa adda guurachuun hin taatu ulii gaala cabee bar. Murtaddi Ilmaan torba eessatti adda gaala cabee ulee eessatti deema? Eessatti deema? Wallaahu yad'uu Rabbiin nama yaamaa isin yaamaa ila jannati gama jannata isin yaamaa yaa wal maghfirati gama araaramaa isin yaama bi'izni hayyama isaatiin. Tunkahu almar'atu liarba'in jee nabiin dhalaa waaf afurii fuudhanii jee limaalihaa qabeenya isiitiif walii jamaalihaa bareedina isiitiif walii hasabihaa shanyii isiitiif fasf walii diinihaa diin isiitiif fasfar bizaati diin ati ta diin qabdu san booji'iyaa taribat yadaak yoo tana keessaa ta diin qabduun galachuu baatte harka biyyee hammaaree taataa yaa kasaarta harka biyyee hammaara san taataa jee gariin namaa qabeenyaa fuudha diin siin laalu waan isii tana fuudheeti biyya alaa jirti yoo gandamaarree jirti isii tana jala yoon seennadhe Ayirooppaa na geessiti yaa Achumaanun biyya alaa dhaqee dadhabannee yaa Itoophiyaa tana. Jiruu tana dadhabannee firraa hin jiraadhaa yaa. Diin ibaadaa isiidhaa hin laalu. Eessa laala biyyuma san jiraachuu yoo asuma jiraattee qabaanya hangasuma laala jechuudha. Achi mana sii dhaqee salaataa fi diinii fi koofiyaa fi mudawwar zeeroo deebisa. Kaan immoo intala maaliif fudha jee bareeduminaaf fudha jee intala warraa bareedduu san diinoo ani diin hin beeku maali bareedina sii qofaan fadhan ittimaan qanani'uu fadha jaartiin abaluu takkanaa haa ja'aniyaa khalaas feetu qulwallaallee hin beektu akkasiimi akkas jechuudha bareeduma nama siisaniif fuudha jechuudha. Maallaqa itti gad naqee bareedumina qofa laala diinii fi kanan laalu jechuudha. Kunis kasaaree beeka. Tokko immoo lihasabihaa ganda isaanii laala. Ganda isaanii oo ganda guddaa kanaan seenadhaa yaa ganda kana. Ganda kana yoon seenee amma intala tana fuudhee, mucaan kiyyaa, eessumni mucaa kiyyaa doktooraaya. Eka mucoon tuni obboleensii doktooraa mi cinaan? Cinaan injineerotaa mi? Ee, amma intala tana yoon fuudhee, mucaan kiyya eessuma maal argata? Eessumnis, eessumni ijoollee tiyyaa doktoor abaluu, injineer abaluu, piroofeesar abaluututu mucaa ijoollee tiyya tanaa eessuma tahaaya. Akkasittiin anilleen asuma jalaan bishaan dhugaaya. Ijoolleen tiyya warra abaluu jedhamtee yaamamtiya. Hangana lakkaawa. Kana lakkaawa. Rabbiin lakkaawwattu hoo? Rabbiin lakkaawwattu gamana lakkootu dhuftee. Ee, hin himattu. Hin himattu. Maallaqa lakkaawwatta. Ganda lakkaawwatta, Rabbiin himattu. Rahimallahu akhii Luuxan kaana ya'awi ilaa ruknin shadiid jeebar. Obboleessi kiyya Luux Rabbi rahmata haa godhuufi. Gosa isaatti hirkatee jeebar. Shanyiidhatti hirkate. Law anna lii bikum quwwatan oo awi ilaa ruknin shadiid jeebar. Silaa anra humna qabaadhe, gosa takka tanii itti hirkadhu qabaadhe. Silaa akkana keessummaa kiyyatti. Akkana keessummaa irra nan xiqqeessanii jennaan, nabiin zigaalee kam jee, rahimallahu akhii Luuxan, obboleessa kiyya Luux Rabbi rahmata haa godhuufi jee. Shanyii isaatti hirkatee silaa nama qabaadhee jee. Namaa mi dubbiin Rabbi qabaachuun si ni gaama. Akkasii taribat yadaak fasfar bizaati diin. Walaa maallaqaa, walaa ganda namaa jala hin deddeemin, walaa bareedduu mana jala hin deemin. Bareedduun tamini beektaa? Bareedduun tadiin qabduuf bareeddu. Bareeduminni bar keessaa bar imaanaa bar bareedumina jechaan. Bareeduminni dhaadhaa qaanfachuu, safuu qabaachuu, imaana qabaachuu, amanfachuu, xiqqoo ati kan ta'eef kana bareeduminni dhaadhaa. Kanaas imaana malee wanni namaa kan hin jiru. Akkas. Wallaahu yad'u ee. Rabbiin fuudhaaf heeruma keessatti isin yaama, ila jannati, gama jannata isin yaamaa yaa. Wal maghfirati, gama araarama isaa isin yaama, bi'iznii, hayyama isaatiin. Wayubayyinu Allaahu, wayubayyinu, ifa galcha. Aayaatihi, aayata isaa ifa galcha, linnaasi, ilma namaatiif ifa galchaa yaa. Akka dirree baasee sharafee addeessee. Amma wanni waa takka irra nu hafe yoo jira. Akkatti Rabbii aayata isaa ifa namaa baasaa yaa. La'allahum yatazakkaruun, akka gorfamaniif yaa. Bilaashii miti. Kana akka shuroo akka nyaattuufi miti. Shuroo namni garii kana dhageetuma waan jiraannaan irraa dhiise akhi ja'a duuba. La'allahum, akka gorfamtaniifi hijaaba. Wayubayyinu, ifa galcha, aayaatihi, aayata isaa ka Qur'aanaa, linnaasi, ilma namaatiif ifa galcha, la'allahum yatazakkaruun, akka gorfamaniifi, akka ittiin gorfamaniifi ka Rabbiin akka adda babaasuuf, akkana adda sharafuuf, akka hin agarree ittiin gorfamaniifi ya. Wayas'aluunaka, si gaafatan yaa Muhammad, anil mahiidi, ee dhiiga aadaatirraa si gaafataniya. Dhiiga aadaa, dhalaa oguu aadaan itti jirtu wajjii ciifnaa, itti ida'amnaa, akkamii dhiigni aadaa kun ja'anii si gaafataniya. Qul jiin, huwa, inni dhiigni aadaa kun, azan, waan fokkotaadha yaa, waan fakkataa hin bareedu. Osoo wanni san jiru itti idaamuun waan fokkotaadha haya, waan fokkotaa. Fa'tazilu nisaa, lagadhaa, dhala lagadhaa, fil mahiidi, hogguu aadaan itti jirtu lagadhaa yaa, hogguu dhiini aadaa itti jiru lagadhaa. Ee, lagadhaa, lagadhaa jechuun maal jechuudha? Lagadhaa jechuun ittiin idaaminaa, ittiin idaaminaa jechuudha. Ittiin idaaminaa jechuudha malee Yahudaan dhalaa hogguu aadaan itti dhufte wajjiin hin nyaatan, wajjiin hin dhugan, mana takka wajjiin hin bulan, mana mana bulan. Wajjiinis hin nyaatan, wajjiin hin dhugan. Gaafa isiin qulqulleeffattee xaharattee, gaafa san jaarti beeka. Aadaan itti dhufnaan firraa fageessa, wajjin nyaatu, wajjin dhugu, akkasi. Nasaaraan immoo osuma aadaa qabdu itti ida'aman. Tanaafuu nuti fa'atazilu nisaa, dhalaa hogguu aadaan itti jirti irraa lagadhaa, yaa irraa lagadhaa jedhe, hogguu aadaan itti jirti. Laakiin wajji nyaachuu ni dandeessaa? Ee, maal jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam? In agarree waa cufa, wanni cufti akka dalagamu, illa aljimaa, itti ida'amuu malee, walitti ida'amuu malee. Wajji nyaadhaa jee, wajji dhugaa jee, hatta wajji taphataa, wajji nyaata, wajji dhugaa, illa aljimaa, wajji rafuu qofa. Wajjuma rafne jechuudha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hatta jette Aishaan, osoo aadaan na jirtuutiin Nabii irraa rifeensa dhiquu tureetti. Ka aadaan na jirtuun foon akkan nyaadhee, foon nyaadhee, lafeen foon irraa nyaadhee san itti kannee, inninis bakkumaan ani irraa nyaadhee saniin nyaateetti. Bishaan dhugeetiin itti kannee, achumaan dhuga jette, bakkumaan an dhuge saniin dhuga jette. Kani aadaan na jirtu jechuudha. Wajji nyaata, wajji dhuga jechuudha. Akkas fa'ataziluun kumaa jechuudha, amma lagadhaa jechuudha. Mudhii gad lagadhaa, mudhii gad wajjin rafinaa jechuudha. Fooqal izaarii wajji taphachuu ni dandeessa jedhe Nabiin. Fooqal izaarii jechuun mudhii ol. Mudhii gad malee mudhii ol nu wajji taphataa jette Aishaan. Jaartiidhaami, wajji taphannaa jette. Gartee amma wayas'aluunaka, si gaafatan, anil mahiid. Dhiiga aadaatirraa si gaafatan. Dhalaa hogguu dhiiga aadaatti jirtu wajji rafuun, wajji ciisuun ni tahaa, itti ida'amuun ni tahaa jedhanii si gaafatan. Qul jiin, huwa, inni dhiigni kun, azaa, waan fokkotaadha jiiniya. Waan fokkotaa. Ni balfiti xabi'aan namaa. Akkasii mami? Ee, ni balfiti. Waan fokkotaadha, fa'atazilu nisaa, dhalaa lagadhaa. Fil mahiidi, yogguu dhiigni aadaa itti jiru lagadhaaya. Ittiin qarqarinaa, ittiin ida'aminaa jechuudha. Lagadhaa jechuun kun ittiin ida'aminaa, wajjiin hin ciisinaa yaa. Waan biroo hoo, nyaataaf wajji nyaachuu, wajji dhuguu, waa cufa wajji taphachuun ni tahaa jechuudha. Walaa taqrabuuhunna, huna laal. Ittiin qarqarinaa, ittiin qarqarinaa. Hattaa yaxuhurna, hanga qulqulleeffatanitti. Aadaa sana irraa qulqulleeffatanii. Ittiin qarqarinaa jechuun kun ittiin ida'aminaa jechuudha, beekaa. Malee wajjin nyaatinaa, wajjin dhugaa jechuudha miti. Waan cufa waan biroo jedhee ittiin qarqarinaa jechuun kun ittiin ida'aminaa jechuudha. Walaa taqrabuuhunna, ittiin qarqarinaa, ittiin dhihaatinaa, itti ida'amuudhaan haa. Itti ida'amuudhaan itti nagarreen qarqarinaa, yoo ittiin dhiyaatinaa, hattaa yaxuhurna, hanga qulqulleeffatanitti. Aadaan irraa cittee eega isiin dhiqattee booda hojii rafta. Cituu qofaanii miti. Hattaa yaxuhurna jechuun kun hanga qulqulleeffatanitti irraa cittee, eega irraa citee booda deebitee bishaaniin hanga qulqulleeffattu jechuudha. Si galtee moo? Hattaa yaxuhurna, hanga qulqulleeffatanitti. Fa'izaa taxaharnaa, hogguudha qulqulleeffatan, aadaa sanirraa qulqulleeffatan. Aadaan gaa irra xiqqaan isaa guyyaa 4 beeka. Akkasimi guyyaa 7, guyyaa 6. Fa'izaa taxaharnaa, hogguudha qulqulleeffatan, lafa bu'an, fa'aatuuhunnaa, itti ida'ama, itti ida'ama. Min haysu amarakumullah, bakka Rabbiin isin ajajeen itti ida'ama. Qaama isii, farjii saala isii jechuudha. Bakki Rabbiin ajajee achi jechuudha. Achiin itti ida'ama. Bakka saalaa yoo farjii qaamasii achiin itti daama. Fa'izaa taxaharna hogguudha qulqulleeffatan. Fa'tuuhunna itti ida'ama min haysu bakka amarakumullahu Rabbiin itti isin ajaje. Qaama isii gama duraa, qaama isii gama duraa, saala farjii isiidhaa achiin itti ida'amaaya. Bakkuma isiin irraa qorfatte san, bakkuma isiin irraa dhiqatte san achuma jechuudha. Inna Allaha Rabbii yuhibbu tawwaabiina, ni jaalataa warra gamasaa deebi'u, gamasaa deebi'uu ni jaalata. Gama isaa tawbatu dilii irraa. Inna Allaha Rabbi yuhibbu tawwaabiina, ni jaalata warra gama isaa deebi'u, ni jaalata. Wa yuhibbu almutaxahhiriina, warra qulqulleeffatus ni jaalataa yaa warra qulqulleeffatu, qulqulleeffatanii eegeesii waan san irraa qulqulleeffatee itti dhayxe jechuutis maata. Kam isaan? Warri nabii gaafate. Haasawa bar akki ja'an bar isaan nabiyyichi kun jaa waan nuti jenne faalluma keenya deema jaa Yahudii jaa bara. Waan nuti oofnu tana faalluma keenya deema jedhan. Bakka kamiif akkas jedhan seete? Bakki isaan akkas jedhaniif fa'atazilu nisaa'a fil mahiidii kana gartee Yahudaan faalluma keenya deemaa namtichi kun jedhan. Isaan kaa dhala wajjin rafan jennee, wajjin mana tokko rafan, wajjin sin nyaatan, wajjin sin dhuganii bar. Keenya immoo ittuma ida'aminaa malee waan biroo wajji godhaan jiru. Tanaaf isaan Yahudaan faalluma keenya deemaa jedhan, gurbaan kun guyyuu faalluma keenya deemaa jedhan jechuudha. Wanni hin tahiniif maal seete? Walaa taqrabuuhunna fa'tazilu nisaa'a fil mahiid, bakkuma heeydii san qofa irraa fagaadhaa jechuu kanaatu hin tahiniif. Maal fedhan isaan? Waan cufa keessatti irraa fagaadhaa. Akka isaan waan cufa keessatti irraa fagaatanii tanaaf ati oduu kana haasawa jira, haasawa akkanaatu ala jira jechuudha. Haasawni akkanaa waan ala jiru jecha nabiin gaafatame jechuudha. Nabiin gaafatame. Haasawa akkanaa ala jira ni beektaami, olola alaa oofan. Hogguusanii dubbii tana alaa galchuuf, qilleensa ala booree kana qulqulleessuuf, qilleensi ala booree jiraami, qilleensa kana qulqulleessuuf, dubbii ala jirtu tana alaa galchuuf si gaafatanii, hogguu si gaafatan akkana jiiniyaa. Hogguu deebisaan kan name maal jaan? Fa'atazilu nisaa hogguu Rabbiin jee maal jee? Kunoo kaa laal. Nu faalle bar faalluma teenya deemaa jaan. Isaa wanni hin ta'imini fa'atazilu nisaa fil mahiid jeessan. Gizee aadaa qabdu san jechuu san. Aadaa san bichaa dheeysaa jechuu san jibban laal. Gartee san jibban isaan jechuudha. Walaa taqrabuhunna, ittiin idaamina, hattaa yaxuhurna, hanga qulqulleeffatanitti qarqara isiin beeyna. Fa'idaa taxaharna, hogguudha qulqulleeffatan, fa'tuuhunna, itti ida'ama, min haysu amarakumullah, bakkuma Rabbiin isin ajaje. Inna Allaha Rabbii yuhibbu tawwaabiina, ni jaalata warra toobatu, dilii irraa toobatu ni jaalata. Waan amma duraa san warra toobate irraa. Eekaa amma dura waan godhan godhaniimi, waan amma duraa san warra toobatu ni jaalata Rabbiin. Wayuhibbu almutaxahiriin, fuulduraaf immoo warra qulqullaa'ee walitti dhufu immoo ni jaalataa yaa. Fuulduraaf qulqullaawanii akkasimi aadaan cittee qulqullaawanii warra walitti dhufu kana ni jaalataa Rabbiin. Ta amma duraa kaa toobatanii, ta amma duraa kaa shari'aan hin dhufne waan godhan godhan. Isaan illee akkuma nasaaraa san turan akkasuma. Inna Allah yuhibbu tawwaabiina, Rabbiin nama toobatu ni jaalataaya, waan amma dura dalage sanirraa ka toobatu. Wa yuhibbu almutaxahhiriin, ammallee fuulduraaf warra qulqulleeffatee. Qulqullinaan walitti dhufu Rabbi ni jaalataa jechuudha. Wayuhibbul mutaxahiriin, warra qulqulleeffatu Rabbi ni jaalataa jechuudha. Nisaa'ukum, dhalaaleen teessan, harsun lakum, oorota keessaniya, oorota keessan. Oorota keessan oomisha takannitu isiidha dhalaadha. Oomisha ilmaanii, oomisha ijoollee takannitu oomishtu isiidha. Ooruma ooru miti. Ooru jechuudha. Ooru jechuun bakka oomishaatiimi. Dhalaalleen ta oomisha kannituudha. Ta oomisha kannitu dhalaan. Fa'atuu, koottaa, harsakum, ooruu teessan itti koottaa. Annaa shi'tum, kara feetanii itti koottaa ooyiruu teessan. Ooyiruu teessan karuma feetaniin itti dhaqaaya. Bakkuma oomishaa silaa ilmoo oomishtu san, bakkuma san kara feetaniin moggaa feetaniin itti koottaa, bakkuma oomishaa san moggaa feetaniin itti koottaa jechuudha. Akkas jechuudha. Hawwaltu raaxilatii jee bar Umar ibn Khattaab. Warra kiyyaan eeda duyda duubaan itti dhufee jee bar, duyda duubaan. Duyda duubaan immoo bakkuma Rabbiin jee san, duyda duubaaniin bakka Rabbiin jee san itti dhufee jee bar Umar. Duuba maali jennaan, haasawaa jira, haasawa Yahudiidha ala kan. Maal jetti Yahudiin? Yoo jaarsi jaartii gama duubaatiin bakkuma oomishaa san itti ida'ame, duyda duubaatiin itti dhufee bakkuma oomishaa san itti ida'ame, ilmoo ija shawraarraa, ija wanniidhaatu dhalataa yaa. Maal jettaniin? Shalaalaa, ija shalaalaatiin dhalataa. Ija shalaalaa dhalataa jedha. Hoggusan Rabbiin wanni ija shalaalaa dhalatu hin jiruuti, dhalaa teessan, ooruu teessan bakka feetaniin itti koottaa yaa. Kara feetanii itti koottaa, jiha feetanii. Amma nin qaanfadha jiha san isinii lakkaa'u laal. Akkas jechuudha, narraa beekaa isin. Na agartee amma nisaa'ukum, dhalaaleen teessan. Dhalaaleen teessan, jaartiileen teessan, harthun lakum, ooroota keessaniyaa. Ooroota keessani. Ta ilma oomishtuu dhalaan? Jaartiin ta ilma oomishtuu? Nisaa'ukum, dhalaaleen teessan yoo jaartiileen teessan, harthun lakum, ooroota keessaniyaa. Fa'atuu, itti koottaa, harsakum, ooroota keessan san itti koottaa yaa. Bakka oomishaa san, bakka birootii miti, bakka oomishaa san jechuudha. Bakka oomishaa san, ooyiruu san, bakka san itti koottaa. Annaa shi'tum, kara feetaniin itti koottaa yaa. Kara feetan, moggaa feetaniin itti koottaa. Garuu immoo bikki eessa? Bikki bakka oomishaa san jechuudha. Bikki bakka oomishaa san. Waqaddimuu li'anfusikum, dabarfadhaa lubbuu teessaniif khayrii dabarfadhaa. Jechuun kaa kana keessa ilmoo jiraami. Waqaddimuu li'anfusikum jechuun kana keessa kaa ilmoo faan jiru. Bar kanuma kana fadhuma tana keessa bar ilmoon argamtii bar. Akkasiimi? Waqaddimuu li'anfusikum maa jechuudha amma? Ilmoo baanaa jechuudha. Waqaddimuu, dabarfadhaa, lubbuu anfusi, lubbuu teessaniif khayrii dabarfadhaa yaa. Firaashuma kana keessatti ono gaafa kaan maali gammachuu takkaan siimaa yaa, maal taa'e kaa dura intalna hime kaa way suuta kaa haay maali way hin jarjarin kaa maal irraa hakimaan dhaqe haaya hakima dheette san booda haaya suuta kaa gartee ati qofa qabda amma waan kana ati qofa hin qabdu, ati immoo gammachuma gammaddee akkasiimi akkanattiin bara haakimni akkana naan jee bara gammaddee moo kam shukriin sujuuduma sujuuda qabda malee. Sujuuda qabda laala. Akkas jechuun waqaddimuu li'anfusikum yaa lubbuu teessaniif dabarfadhaa yaa khayrii. Ee ilmoon qaddaramuu ni mala halkana kana. Ee wattaqullaaha rabbii keessan sodaadhaa. Ajajaa fi dhorkaa keessatti. Waan rabbiin isin dhorkuu fi isin ajaju keessa rabbii keessan dhorkamaa. Laalgaa amma asitti waan jabdu jira baar. Gizee yerootti rabbii sodaadhaa jedhu nama jaartii tana itti ida'amu jira. Osoo aadaa qabdu beeku aadaa fi jinni jee. Maa meeqaa jira. Nama kara biroo kutuu jira. Kara biroo bakka oomishaa osoo jiru rabbiin kara biroo kutuu jira. Tanaafi maal fida rabbiin laal wattaqullaaha aboo rabbii keessa sodaadhaa. Ee jiha fedhe jiha feetanii yogguu isin hin ja'an namni jiha feetanii jennaan kara fedhe deemaa beeka. Annaa shi'ittum gee isin jee eessa jeemma bakka harsiisan jee jechuudha bakka oomishaa san jee. Wattaqullaaha rabbii sodaadhaa. Ajajaa fi dhorkaa keessa Rabbi sodaadhaa. Wa'alamuu beekaa annakum isin mulaaquuhu Rabbi qunnamuuf jiraattanii beekaa yaa. Ee Rabbi qunnamuuf jiraattanii beekaa yaa. Ee aadaa fokkottuu wal barsiistanii aadaan jirre wal barsiistan. Ee aadaa faranjii waa meeqa jira. Ee bar aboo fadhiin naan kutee yaa maarree naan kute jedhanii. Ee Rabbii kana qunnamuuf jiraattanii beekaa yaa. Wa'alamuu beekaa annakum isin mulaaquuh Rabbii qunnamuuf jiraattanii beekaaya. Wabashshiril mu'miniina mu'mintoota jannataan naa gammachiisee'a. Mu'mintoota warra seera kana eeggatu warra waan amma jenne kana itti dalagee ittiin bulu jannataan naa gammachiisee'a. Mu'minni ni qeebala mu'minni waan dalagu faaga kanarraan bu'u mu'minni. Wabashshiril mu'miniina mu'mintoota naa gammachiisee'a jannataan. Jannataan naa gammachiisiya. Walaa taj'alu Allaaha Rabbii hin godhatinaa. Curdatan gaachana hin godhatinaa Rabbi. Ee li'eymaanikum. Ee kakuu teessaniif jecha Rabbi gaachana hin godhatinaa. Haya. Aboo an kakadheetiin jiraa. Bakka kamittii waan kana dalagaaya. Nama tokko dhufee waa sirraa fudhata guyyuu. Ee rabbii namticha kana si maddabe. Sii waa kannaaf harka kee mudate. Ee bar rabbiin hogguu takka takka bar harka kee mudaamii. Namni kun rabbiin nama kana walirra wayyaan goone. Ee walirra wayyaa godhee gaa tokko tokko waa kannuuf ta'a. Sanii gaa namtichi kun harki kee mudatee dhufee waa sirraa fudhata. Immoo si aarse akkasuma wajji si aarse. Arraa booda sumuni hin agartuu. Wallaahi billaahi mana kanarraa arraa booda hin nyaatu waan sanis hin kannuu jette jechuudha. Aboo gurbaan si malee nama biroo hin qabu yoo ati waan kana hin gooneef gurbaan khalaas. Ee hin agarre ayaa dhabaa. Duuba an kakadhe kamiin godha? Kakadheetiin jira hin je'inaaya. Kakuu tiyya maqaa kiyya gaachana godhattanii khayrii dalaguu hin dhiisinaaya. Maqaa kiyya gaachana gootanii. Akki gootan kaffaartaa kafalaatii hanga maqaa kiyya san hanga maqaa kiyyaan kakattan san kaffaartaa kafalaatii khayrii san itti fufaaya. Malee ani maqaa kiyyaan niin kakadhe akkamiin isin godha? Duuba niin kakadhe jettanii maqaa kiyyaan maqaa kiyya gaachana godhattanii kheyriirraa namaas hin agabsinaa ifiifillee kheyriirraa if hin agabsinaaya maqaa kiyya gaachana godhattanii walaa tajcalullaaha hin godhinaa rabbi curdatan gaachana hin godhatinaa rabbi gaachana li'eeymaa.